Ta namni guyyaa san halkan san jedhee du'e jannata gala jedha Rasuulli halkan san Nabi Muhammad. Sayyidul istighfaar du'aa'ii beekamtu. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Namni tana jedhe ganama guyyaa san yoo du'e jannatuma seena jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namni du'aa'ii tana jedhee galgala immoo yoo du'e jedhe halkan san jannatuma ol gala jedhe Nabi Muhammad. Halimni Ibn Qutaybaan kun du'aa'ii kana gafuudhee mujallada lamatti fassare. La hawla la Wanti nama kun mujallada lama, jildii lama bar. Subhanallah. Laa ilaaha min illa afqahi ahli al-ard. Laa ilaaha Ulama illa anta gurguddaa ta'uu waliin. Laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu min adh-dhaalimiin jecha jedhu tana qofa Ahmad bin Abdul Halim ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi fuula 80 fassare bar. Fuula 80 lafa kaa'e. Subhanallah. Abi Daawud alima beekamaa ummata Muhammad ree Abi Daawud beekamaadha. Abi Daawud Suleymaan bin Ash'as maqaan isaanii. Abi Daawud kana ulama'ni uliina li Abi Daawud al-hadiithu kama uliina li Daawud al-hadiidu jedhan. Akkuma Rabbiin Abi Daawudi hadiida laaffise Abi Daawud illee hadiisa laaffise jedhe ulama'ni. Aalima kanatu hadiisa 500,000 walitti qabe jedhe hadiisa. Kana hunda cuunfee hadiisa 4,000 keessaa baase jedhe kan hiika hadiisa 500,000 of keessaa qabu. Hadiisa 500,000 4,000 kanallee cuunfee hadiisa afuritti deebise jedhe kan hadiisa 500,000 of keessaa qabu. Hiika 500,000 of keessaa qabu. Hadiisa afuritti deebise hadiisa 500,000 hadiisa afuritti deebise. Hadiisota amareef ati dubbatte ka Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalam alhiqu faraa'i bi ahliha alhiqu alfaraa'ida bi ahliha hadiisa jettu takka innamal a'maalu binniyyaat hadiisa kana lama hadiisota akkanaa afur walitti cuunfee hadiisa ma'naa hadiisa 500,000 of dubbii Nabi Muhammad ajaa'ibda moo ilmi ishee ka kana ajaa'ibda. Kamirraa ajaa'ibda? Namtichi tokko farda yaabbatee gaaf tokko Abi Daawudiin bira dhufe mana isaanii. Yaa sheeka, sheekni mana jiranii jedheen dhufe. Abi Daawud. Ee mana jiranii jedhaniin. Abi Daawud manguddoodhaa itti gabbahe. Yoo inni itti gabbahu namtichi fardarraa bu'ee yaa sheeka haajaa takkaaf si dhufe. Haajaa san dhumte hin taati haga ati naan jettu sitti ni modheen. Insha Allah hin taati jedhanii sheekni Abi Daawud. Jennaan ati hadiisa Rasuula Rabbii hadiisa 500,000 odeessitee dhaga'e. Arrabuma hadiisa Nabi Muhammad ittiin odeessite san gannaa baasi arraba san muuxachuu dhufe jedheen arraba san dhungachuu. Allahu akbar. Waytan akkana jedhuun Abi Daawud arraba isaanii gadi baasanii famassaha. Arraba Abi Daawud xuuxee namtichi arraba Nabi Muhammad ode hadiisa Nabi Muhammad odeesse jedhe. Allahu akbar. Warakiba farasahu watawalla farda isaa yaabbatee ofirraa gale jedhan. Akkanatti hadiisa Rasuula Rabbi jaalatu mani dur dabre. Nabi Muhammadiin akkana jaalatan salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Itti nuun seenaa sagantaa. Baarakallahu fiikum jazakumullahu khayran. Duuba obboleeyyan Islaamaa anaaf Sheekh Ibsaa yeroo hedduu yeroo wal arginu haasofni keenya yeroo dhuunfaa waliin haasofnullee qabxiin keenya ka mata dureedha. Yoo waan tokko irratti osuma haasofnu yeroo dhuma irratti nagaa waliin jennu mata duree shanii jaha fa'a walirraa waliin haasofne kunna. Qabxiin keenya kan nu dhufneef gaa qabxii biraati. Kana ammoo akkuma baniinsaatitti irra haasahaa turre. Wanni nuti irraa haasahuudhaaf deemnu waa'ee ashri Dhilhijjaati. Waa'ee kurnan guyyaa ji'a amma Dhilhijjaa keessa jirru kana isarraa dubbanna jechuu. Baarakallahu fiikum obboleeyyan Islaamaa yoo Rabbi nu laaffise. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin keenya guddaadha. Waan guddaan malillee hin kakatu. Akkuma inni guddaadha wanni inni kakatuun illee waan guddaa. Waan xixiqqoo wanni hunduu waan Rabbiiti. Jamii'an minhu jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wanni hunduu Rabbi irraayi. Walaakinnahu waan uume sanniin keessaa waan akkaan kabajaa qabu qofaan kakata. San keessaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala wal fajri barii kanaan kakata. Wadduhaa saafa ganama barii booda xiqqoo lafti ol siita kanaan kakata. Halkaniin kakata. Aduun kakata. Ji'aan kakata. Wanni kun hundi isaa dachii tanaan kakata. Wanni kun hundi isaa waan ilmi namaa itti dhaqqabuu hin dandeenye. San keessa Rabbi subhaanahu wa ta'ala wanni inni kakateen Washafci walayaalin cashri jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waa'ee kurnan boodaa tan Dhilhijjaa tanarraa Rabbi dubbatee subhaanahu wa ta'ala, washafci walayaalin cashri. Shafci jechuu kana culamaan islaamaa kan itti hiikan qindii yookaan kan isaan jedhan kun guyyaa kurnaffaa sani jedhan. Washafci walwitri jedhame. Witri jechuun kun gaafa guyyaa sagalii, gaafa guyyaa Arafaa sanii jedhan jumhuurri culamaa islaamaa rahimahullahu ta'ala. Idan guyyaan kun min afdali ayyaami duniyaa. Duniyaa tanarratti wanni akka guyyaa kana gahu hin jiru jedhan. Yoo Leeylatul Qadri halkan irra caaltu halkanii kataatu taate, guyyaa akka addunyaatitti kan guyyaa Arafaa kana gahu hin jiru jedhan. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ka guyyaa kana Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam gaafa tokko sahabaan gaafatanii, "Yaa Rasuula Rabbi, kurnan boodaa tana wanni itti dhihaatu ni jira, wanni isin madaalu ni jira?" jennaan, "Hin jiru tokkollee" jedhaniin. Sahabaan irra deddeebi'anii gaafatanii jennaan, "Yaa ergamaa Rabbii, namni jihaada deemillee ajrii kurnan boodaa tanan argatu sila?" jedhaniin. Achuma Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, "Walal jihaad, hattaa jihaada deemullee?" jedhan. Sahabaan abdii kutanii arginaan filannoo tokko sahabaadhaaf kennan. Illaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi walam yarjic minhu shay'an. Nama lubbuu isaatiin bahee, qabeenya isaatiin bahee, dirree lolaa dhaqee, dirree lolaa san keessatti shahiidummaa argate, fardi isaa sunillee achi badee, qabeenya isaallee achi badee, innillee lubbuun isaa achi baddee, achumaan gara akhiraa kute yoo taate malee, ajrii ashri Dhilhijjaa tana keessa argatu namni itti hojjetanii carraa san argatan taanaan, carraan hangana ulfaatu hin jiru jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Garuu laal, jihaanni sadarkaan inni qabu waan asii asii taate, sahaabtichi tokko kan amma ashri Dhilhijjaan kuni guyyaa kana caalu, jihaada kana caalu, sahaabtichi tokko radiyallahu anhu Rasuula Rabbiitu dhufe, "Yaa Rasuula Rabbii, ma alladhi ya'dilu al-jihaad? Wanni jihaada kanatti fakkaatu mee hin jira, yaa Rasuula Rabbii?" jedheen. "Laa tastatiicuuna" jedheen, "Hin dandeettan" jedheen, jihaada kanatti waan akkana qixxaahaa isiniin jedhe, wanni jihaada fakkaatu ni jira jedhee isinii ibsuu hin dandeettan jedheen. Sahaabaan irra deebi'anii yeroo lama, yeroo sadaffaa irratti gaafatanii jennaan, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan jedheen, "Namni jihaada deemu," jedhe, "mana teettee akka nama jihaada deemuutitti ajri sassaabatuu yoo barbaadde, kamathalil qaa'im, akka nama halkan guutuu salaata dhaabataa buluutu," jedhe. "Akkasuma akka nama wassaa'im, akka nama guyyaa guutuu osoo umrii guutuu hin faxarin sooma ooluutu," jedhe. "Akkasuma akka nama walqaa'im, akka nama Qur'aana zikri Rabbii qaraa ooluutu," jedhe. Waan kana namni hin danda'a? Guyyaa guutuu soomaa oolee halkan guutuu salaata buluu ni danda'a? Hin danda'u. Ajrii nama jihaada deemu, jihaada jechuun gaa walaa taxsabanna alladhiina zakkuun jedhaami Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warri duniyaa tanarratti osoo as deebinaa, osoo Rabbi gaafa Rabbiin bira dhaqan as deebi'uu duniyaa tanarratti Rabbiin kadhatan keessa namni tokkollee duniyaa tanarratti as deebi'uu hin hawwu jedhan, warra mujaahidaa, warra qabsoo karaa islaamummaa keessatti du'e malee. Maaliif jennaan, irra guddoo ni'imaa isaantu argataa jihaad jannata keessatti qananii hangas geettu yeroo arganii jedhan, "Yaa Rabbii keenya, adaa waan akkanaattu jira, itti achi nu deebisi, ammallee dalagannee jihaada qunnamnee lubbuu teenna kudhan wareegamnee as deebi'uu hawwina," jedhanii Rabbiin gaafatan jedhan. Walaakinnahu Rabbi subhaanahu wa ta'ala abadan deebi'insi hin maluumi, saniif Rabbiin dhorga deebisa. Duuba Rasuulli maal jedhaniin? Fakkeenyi nama jihaada qabsoo diin islaamaa keessatti qabsaa'uun wanni takkallee wanni isan madaalu hin jiru. Yoo namni tokko dirree lolaa dhaqee, dirree lolaa san keessatti morma ofii balleessee, qabeenya ofii balleessee akkasi gale malee jedha. Namni jihaadatti madaalamu wayi jira? Hin jiru. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam namni akka dirree qabsoo keessatti qabsaa'ee ajrii nama dirree qabsoo san manatti argadha jedhe, halkan dhaabataa buli, guyyaa soomaa oli, Quraana Rabbi qaraa ooli jedhaniin. Sun ammoo waan danda'amu miti, mustahiil ra'yi. Duuba gaa yoo san hin tahin ajrii mujaahidaa nam tokkollee hin argatu jedhaniin. Sanuma waliinuu jihaanni sadarkaa hagasii san qabaatu waliin, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam jihaanni hoo sadarkaa ashri Dhilhijjaa tana yoo nam tokko akka carraa argate ajrii tanaan gahaa jennaan, walal jihaadu fi sabiilillah jedhan. Jihaanni hanga sadarkaa qabu sunillee ashri Dhilhijjaa tanatti hin dhiyaatu jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kana jechuun maal akeekaa? Guyyaan kurnan Dhilhijjaa kun afdalu ayyaami duniyaa, irra caaltu guyyaa duniyaa tanarraa guyyaan takkallee tan guyyaa tanatti dhiyaattu hin jirtu jechuu akeeka, obboleeyyan islaamaa. Kanaaf guyyaa kana keessatti namni wanni hojjetu maal hojjetuu qabaa waan jedhu gaa gara boodaatitti irraa dubbanna. Sheekh Ibsaa, sagantaan keessanii, baarakallahu fiikum. بارك الله فيكم، حياكم الله. Ulfaadha, galatooma. Rabbi sirraa haa jaallatu. Guyyaan kun dhugumatti gaa hedduu ulamaan illee nu duratti, فقد سبقنا كثير من العلماء, ulamaa hedduutu nu dursee, du'aata hedduu nu dursee, waa'ee kanaa gadi fageenyaan ummata daawwa, ummataa fi ummata barsiisee, waan bareedduu, ergaa bareedduu ummati biraan ga'ee. Guyyaa kana guyyaa 7 irraa finnee jirra. Guyyaan nu hafe guyyama 3 wama akka afuriitu nu hafa natti fakkaata guyyaa 10 kana keessaa bahuuf jechuu. Jiini kun guutuu isaati miti ka sadarkaa qabu. Ji'a kanarraa guyyaa 10 san qofa, akkuma Rabbiin tokkoffaa Quraana keessatti ittiin kakate. والفجر وليال عشر, guyyoota kurnaniin kakadhe ka Rabbi jedhe. في أيام معلومات hadii aayaa biroo keessattis Rabbi lafa kaa'e. Guyyoota kurnan san Abdullah ibn Abbaas رضي الله عنهما, Rabbi jallachuu irraa yoo haa jaallatu, Abdallah fi Abbaas illee warra jannataati gaa, lachuu warra sahabaati. Rabbi jalla been irraa yoo haa jaallatu, إنها عشر ذي الحجة jedhee fassare. إنه ترجمان القرآن، حبر الأمة, nama Qur'aana hiikuudhaan Rasuuli Rabbi sartifikeetii kenneef. Atin dandeessaa, Qur'aana hiikuu dandeessa jedhee Rasuuli Rabbi waraqaa ragaa kenneef jechuudha. Barakaa ofiiti Rasuuli Rabbi صلى الله عليه وسلم وليال عشر, guyyoota kurnan jedhu san, achitti guyyoota kurnan Dhulhijjaati jechaan lafa kaa'e. وقال ابن كثير وهو الصحيح, ابن كثير اللي رحمة الله عليه, عمر ابن كثير الدمشقي رحمة الله عليه, كتاب سا تفسير بكما تفسير العظيم keessatti, وهو الصحيح, dubbiin sirrii illee tanuma jedhe. Guyyootni kurnan Rabbiin suuratul fajriin keessa ittiin kakate sun guyyoota kurnan kana jedhe. Kanaaf guyyoonni kurnan waan lakkoofsi isaa, ajriin isaa waan asii asi dhaqqabamuu miti. Hasan Albasrii رحمة الله عليه waan jedhu, soomni guyyaa kurnan Dhulhijjaa keessa soomtu tokkochi baatii lamaan herreegamatu nu ga'e jedhe sahaba Rasuularraa. Soomni tokkochi guyyaa tokko ati soomtu baatii lama lamaan herreegama jedhe, akka waan baatii 2 walitti dhaabdee osoo hin faxariin akka walitti dhaabdee baatii 2 soomtetti Rabbi si herreega jedhe. Subhaanallah, subhaanallah. Kulliin hojii as keessa jirtu, salaannummaa waajibaa ati duraan salaattu, salaata waggaa guutuu ati salaataa turte waliin madaalu. Sunnammaan ati waggaa guutuu ati godhaa turte, zikriin ati godhaa turte, sadaqaa fi zakaan ati kennaa turte, soomnummaan sunna ati soomaa turte, guyyoota kurnan kana keessa kan hojjetamu gonkuma waliin madaalu. Hattaa ulamaa'ni Ramadaannu guyyaa kurnan kanan gahu jedhan. Ramadaanni من أوله إلى آخره، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أطلق ما من أيام، كذا قال صلى الله عليه وسلم. أطلق رسول ربي dubbiitana walumaa gala godhan. Guyyammaan kamu, halkan kamu, baatiin kamu guyyoota kurnan kana ka ga'u hin jiru jedhe Nabi Muhammad. Ulfinaa fi kabaja mindaa keessatti Nabi Muhammad lafa kaa'e صلى الله عليه وسلم. Fakkeenya, subhaanallahin takkittiin ati jettu guyyoota kurnan kana keessatti, subhaanallahi guyyaa 360 osoo walitti qabanii miizaana irra kaanii hin gahu jechuudha. Allahu akbar. Soomni tokkochi ati soomtu, hattaa ulamaani asitti oduu gammachuu isinii himna, ulamaani waan lafa kaa'an, namni waajibni harka waajibni qadaan Ramadaanaa irra jiru guyyaa kurnan kana keessa kafaluu hin danda'a jedhan. Qadaan Ramadaanaa illee ni argata, ajrii guyyoota kurnan kanaallee ni argata. Silaafuu guyyaan soomamu sagaluma malee 10 miti. Kurnaffaarree Ramadaana guyyaa iidaati. Guyyaa iidaa ta'a. Sagal, sagalaffaarree guyyaa isa guddaa, isa ol aanaa, irra kabajamaa, irra qaalii, irra warqii, guyyaa يوم Arafaati. الحج الأكبر. يوم الحج الأكبر ka Rabbiin Qur'aana keessattis maqaa isaa dhahee Arafaat jedhee waame. وإذا أفضتم من عرفات, Qur'aana keessa Rabbi lafa kaa'u Arafaat jedhee waame. Qur'aana keessatti Arafaat jechuun baay'inaa miti. Mufraduma siigaa jamciitiin dubbatame malee, namni gariin jamcii si haa beekta. Mufraduma siigaa jamciitiin dubbatame malee Arafaat jechuu fi Arafaa jechuulleen tokkuma hiikni isaa. Kun baay'ee ta'ee kun tokkocha hin taane, lachuu tokkuma jedhan ulamaani. Saniif guyyoonni kun guyyaa guddaa, hattaa Rasuuli Rabbii صلى الله عليه وسلم sahaabaan ajaa'ibsiifatanii, sila yaa Rasuulallah, jihaada deemullee moo jedhanii, jihaaduma deemanii dhiiga ofii dhangalaasanii jihaada godhuun sunillee moo yaa nabiyyi Rabbi jedhanii Rasuula Rabbiitiin sahaabaan صلى الله عليه وسلم. شكرا، جزاكم الله. Jennaan, eeti, ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله، وفي لفظ إلا رجل يخاطر بماله وفرسه وعفر وجهه في التراب. Nama qabeenya isaa, qabeenya isaatiif lubbuu isaa fuudhee, qabeenya achiin barbadaa'ee, lubbuun isaallee achiin wareegamee dhabamee, achiin inumaa وعفر وجهه في التراب, fuula isaa kana fuudhanii biyyee keessa yoo aduwwiin galchee akkasitti du'ee sadarkaa san ga'e malee, jihaannummaan dhaqanii nagayaan galan kunu guyyoota 10n kana keessa hojii hojjetamu walin madaalu jedhe. Jechuun salaata sunnaatu waa jihaada caala jechuu bara. Salaata sunnaatu jihaada kaanii caala jechuu. Kanaaf Ahmad ibn Abdul Halim Al-Harrani Dimishqi, Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya تعرف عبقري ابن تيمية jechuun أسطورة لا مثيل له في تاريخ هذه الأمة. Fakkeenyaan qabu Ibnu Taymiyaa beekamaadha. Nama yoo shi'aa fi ahbaashii fi rawaafidaa wanni marti dhagahu ibiddatti qabatu Ibnu Taymiyaa رحمة الله عليه gabaa aqiidaa yoo علماء الإسلام رحمه الله تعالى hedduun isaanii kun gara naxwii irratti xiyyeeffataa, kun gara tafsiira irratti xiyyeeffataa, fanni adda addaa irraa dubbataami. Ibnu Taymiyaa رحمه الله تعالى warri shiicaallee isuma jibban, waa'ee shiicaallee isumatu daaraa godhe. Warra shuyuciyyoota, malaaxidaa, maasumiyyaa kanallee yoo irraa dubbatu harkuma isaa Ibnu Taymiyyaan maal jedhu kufa jedhan. Firqaa islaamaa tana takka takka warra adda baase. Warra kiristaanallee amma culamaan islaamaa رحمه الله تعالى warri kitaaba gurguddaa barreessan kun hedduun isaanii yoo tafsiira keessa yookaan hadiisa keessatti achiin dubbatan malee hunda irraa hin dubbatan. Ibnu Taymiyyaan ammoo akka waan سبحان الله haddii diin islaamaa kanaaf daangaa islaamaa afoo dhaabatee hundayyuu ofirraa eeguuti. Diin islaamaa kanarraa eegeeti, سبحان الله. Hundarraayyuu, hundiyyuu diinuma isaati. Laa shiicaan isan jaalatu. Laa hattaa ashaa'ira, wanni firqaa islaamaa ta'e takka ta Ibnu Taymiyaa feetu hin jirtu. إلا أهل الحق warra tawxiidaa, warra أهل السنة والجماعة yoo taate malee. Maaliif? فكثير من العلماء يعني علماء hedduudha ka isa duraatii fi ka isa boodaallee aduwwii akkasitti hin qabu akka Ibnu Taymiyaatitti. Isatu shawkaa qoree diin islaamaa afoo dhaabattu hundarratti qeerrensa ta'ee afoo dhaabatte رحمه الله تعالى. Itti fufaa, بارك الله. Ibnu Taymiyaan egaa akkuma atu jette beekamaadha. BBC'n dawla Abbaasiyyaa, mootummaa dawla Abbaasiyyaa irraa fuula 25 barreesse, Ibnu Taymiyaa irraa fuula 50 barreesse. Ibnu Taymiyaan ترى أكبر من الدولة يعني. Allah. Ibnu Taymiyaan dawlaa caala jechuudha. Laal, BBC'n Ibnu Taymiyaa irraa fuula 50 barreesse. Dawla Abbaasiyyaa. Mootummaa guddicha addunyaa kanaa jechuun fuula 25 barreesse, Ibnu Taymiyaa irraa fuula 50 barreesse. أكبر من الدولة jechuun. حتى أنه لا يعرف بعالم أو بشيخ كذا بابن تيمية، كأنه فاق akka waan sheeka bira illee taree ilmi caalimummaan bira taree maqaa Ibnu Taymiyaa dhamuu waan beekamaa. Yoo ati gabaa aqiidaa dhayxu Ibnu Taymiyaan achi dhaabbata. Hiika achi qaba. Yoo ati gabaa tafsiiraa dhayxu Ibnu Taymiyaan achi jira. Yoo ati gabaa lugaa dhayxu Ibnu Taymiyaan achi jira. Yoo ati gabaa fanni ruduudaataa kana ka warra kaafiraatii fi warra firqaa gargara irratti deebisu keessatti yoo ati dhayxu achi jira Ibnu Taymiyaan. Boombiin inni hin darbatin, qaanqeen inni hin facaasin, dullaan inni gadi hin fudhatin, uleen inni gadi hin fuudhin hin jiru. Ibnu Taymiyaan Allah. Sayfiin lole, sayfiin lole, arrabaan lole, qalamaan lole, takkaan jiru tapha namni akkana waa hunda keessatti hirmaate, qabeenya keessa hirmaate. Ni beekta, gaafa namtichi amantaa nasaaraa tokko Nabi Muhammadin arrabsee sababa sanarratti walitti bu'anii namticha ollaatiin gandi guutuu walitti bahee islaamaa fi uummanni nasaaraa walitti bu'anii, sababa sanarratti Ibnu Taymiyaan fuudhamee mana hidhaa geeffame. Ibnu Taymiyaa irratti murteeffame. Ibnu Taymiyaa situ dogongora qabaa, namticha irratti tarkaanfii fudhachuu hin qabdu jedhanii, Ibnu Taymiyaan gaaf saniin tumameeyyu jedhan. Tumameeti achi erga hidhaa gadhiifame فكتب كتابا يضربهم إلى يوم القيامة, kitaaba guyyaa qiyaamaa jira barreessee ummata Muhammadis الصارم الصارم البتار الصارم المسلول على شاتم الرسول jedhee bar sayfii الصارم المسلول على شاتم الرسول يضربهم يوميا إلى قيام الساعة, haga guyyaa qiyaamaa kamataa keessa tumu ummata Muhammadii gumaachee kenne رحمة الله عليه. Ibn Taymiyaa santu kurnan Dhulhijjaatii fi kurnan Ramadaanaa wal bira qabeeti wayita wal madaalchisu keessatti kamtu kam caalaa? Maaliif jennaan, kurnan Ramadaanaa ta'a akiraa san keessa Leelatul Qadri jira, ta ammoo ashiru Dhulhijjaa kurnan ta amma keessa jiru tana keessa ammoo guyyaa Arafaatu jira. Akkamitti waan kana wal madaalchifnaa, kamtu kamtu caala jedhee gattaa'ee wayita hadiisa rasuula rabbii bittinneessee keessa deemee ilaalu gingilchee maaltu galeefi, ta Ramadaanaa suni halkan halkan santu caalaa, guyya guyyaa tana caalaadhe. Sun halkan halkan Leelatul Qadriin qabdii, tun guyya guyyaa Arafaa qabdi jedhe. حتى وإن قال يوم جد اللي ابن القيم رحمة الله عليه طلب إسات دراسة إساتي دبيتنا بالجيسي ويترى دبته. Ibn Taymiyyah irraa inumaa Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam dubbii tana walii gala godhanii Ramadaanumaa hin Ramadaanummaan guutuu isaatittuu guyyoota kurnan har'a keessa jiru tana hin gahu. Garuu maaltu sadarkaa waan kanaa akkanatti ibsuu nu dhoorke? Ummanni haga gatiin Ramadaanaa isaa gale maaliif guyyaa kurnan Dhulhijjaa kun isaa galuu dhabe yoo jette waa lama jira. Tokkoffaa xiyyeeffannaan ulama'ni Ramadaanaa kennanii fi xiyyeeffannaa ulama'ni Ashru Dhulhijjaa kennan wal dhaba. Garagara. Ramadaan duniyaa gara galchanii minbaraa fi mihraabni guutuun, miidiyaan guutuun, social miidiyaan guutuun Ramadaana Ramadaana jedha. Ajandaa addaa godhanii irraa haasahame. Kun immoo namni irraa haasahu baay'ee muraasa hin qabu. Kanaan xiqqo gadi bu'e sadarkaan isaa. Lammaffaa Ramadaana keessa sheyxaana hidhama. Kana keessa immoo sheyxaanni hin hidhamu. Ramadaana keessa sheyxaanni ni hidhama, namni kheyriitti irra dhihaata sharrii irra. Kana keessa immoo namni gaflaa fi sheyxaanni gad dhiifamaadha, gaflatu jira. Garuu yeroo sheyxaanni gad dhiifame kana keessa, yeroo gaflaan jiru kana keessa ibaadaa hojjatametu ibaadaa wayta sheyxaanni hidhamee fi gaflaan hin jirree caala. Maaliif salaanni salaata duhaa fi salaata sunnaa hundarra salaanni waajibatti aantee sadarkaa qabdu salaata tamin salaata halkaniiti. Sababni yeroon lubbuun akkaan jibbitu lafaa ol ka'uu, hirriba mi'aawaa san keessaa ka'uu jibbitu waan lubburratti ulfaatuuf saniin sadarkaa argate. Ibaadaan tokko haga lubburratti ulfaatuun sadarkaa argata. Akkuma Rasuulli Rabbii wantoota ma'siyaa isinirraa haqu, sadarkaa keessan ol fuudhu, ajrii isinii heddummeessu isinii himuu jedhan Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam. Qaaluu yaa Rasuulallaah balaa, eeti jedhaniin sahaabaan Nabi Muhammad. Qaal isbaagul wuduu'i, wuduu'i alal makaarih, wuduu'a yeroo lubbuun jibbitu, yeroo qorraa, isbaag jechuun seera isaa, wuduu'ni lama qoodamaami, wuduu'a xiqqaa fi wuduu'a guddaa jedhanii qoodan. Wuduu'a guddaan sun wuduu'a guutuuti ka sadi sadihiin awwala irraa haga aakhiraatti fixxu. Wuduu'ni guddaan sun seera isaa ka guuttate san. Wuduu'a guddicha san sanuu wayta lubbuun jibbitu, wayta lubbuun dadhabdu, qorraa fi rakkoo gargaraatiin yeroo san wuduu'a wadda'atantu ajrii namarraa ma'siyaa namarraa dhiqee sadarkaa namaa ol fuudhee ajrii namaa herreegadha Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam. Kanaafi gara kurnan Dhul-Hijjaa amma keessa jiru kun dhumuu ga'e, ummannillee sadarkaa isii dilas waa wallaalee miti. Gara Arafaatti osoo tarkaanfanne, guyyaa Arafaa kana sadarkaan inni qabu. Guyyaan Arafaa yoo Rabbiin keenya fedhe bor yookiin iftaan boriif iftaan booda itti seenna jechuudha. Iftaan jechuun guyyaan Arafaa bor qofa jidduu oolla. Iftaan guyyaa Arafaati. Arafaan maali? Sadarkaan isaa akkami? Arafaa keessa namni maal dalaguu qaba? Itti fufa. Baarakallahu fiikum. Waa'ee guyyaa amma ashira Zilhijjaa kanarratti wanni guddaan hawaasni keenya ummanni Islaamaa hundi isaa beekuu qabu ma'asiyaan kuni yeroo hunda wal qixaa miti. Yeroo garii khayriin ati hojjattu tuni akkuma ati hojjattu sanis sii deebi'uu malti yookaa sii dabalamuu malti. Sharriin ilmi namaa hojjatu kunillee akkasuma. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yeroo namni yakka dalage yeroo hunda akkaataa itti namarratti barreessuu wal hin qixxeessine. Namni Ramadaana keessa badii dalage akka nama ji'a kaawwan ji'a Safaraa, ji'a Sha'baanaa keessa badii dalageetii miti. Irratti dabalama badiin isaa tun mudaafaadha. Maaliif? Sheyxaanni hundi waan irraa citamee wanni hedduun waan irraa lafa bu'eef lubbuu ufii kontiroolii gochuu waan dadhabeef namni Rabbi subhaanahu wa ta'aala irratti dabala. Akkasuma yeroo kaawwanillee yeroo akka ashri Dhulhijjaa kana bakka hundattuu bakka Rabbi subhaanahu wa ta'aala khayrii namaa itti ol heddummeessu sharrii namaallee yoo ka hojjatan taate irratti dabalama jechuu obboleeyyan Islaamaa. Maaliif namni harama Madiinaa keessatti Makkaa keessatti yakka dalagee fi walumaa gala Makkaa yeroo amma jedhu wanni namni keenya hedduun hin hubanne harama Makkaa jechuun namni Makkaa bakkuma itti salaatan san qofa seha. Makkaan tuni akka aanaa tokkooti. Godina illee jechuu baannu akka aanaa tokkooti. Bitaa mirga kaabaa kibba qabdi. Hillii fi harama jedhaniin. Hilli jechuun kara asiin Tan'iimii, gara achiin Hudeybiyaa, gara Ji'iraanaa, achiin gara Riyaadii ol deeman kunniin garanaan gara Ji'iraanaa irratti xumuramti. Kaan gara kaaniin ammoo Hudeybiyaa irratti, gara kaaniin ammoo Ji'iraanaa irratti xumuramti. Hillii fi harama jechuun harama jechuun sun bakka masjidaa san qofaa miti waan hanga aanaa tokkoo gahu. Jidduu sanitti namni tokko yoo yakka dalage, badii takka yoo ka dalagu taate akka nama dachii biraatitti yakka dalageetii miti. Waman yurid fiihi bi-ilhaadin bi-zulmin nuziqhu min azaabin aliim jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Nama harama Makkaa keessatti yakka wahii dalage Badii wahii namni dalage, namni dhiibbaa wahii achi keessa raawwate, azaaba guddaa itti daballa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Izan dachiillee hunda irratti yoo yakka dalaydee fi dachii takka keessa yoo yakka dalayde, Rabbiin garagara godhe. Namni dachii biraati yoo yakka dalayde, Makkaa san keessa walaakinna Rabbiin kabaja addaa kenneef. Ramadaana keessatti illee yoo khayrii dalayde, akkuma si heddummaatu sharri ati si barreeffamullee guddaa. Makkaan keessatti akkuma yoo ati yakka dalaydu badiin sitti ol heddummaatu, salaanni takkatti ati Makkaan keessatti salaattu akka nama Masjidul Haraamiin keessatti namni yoo salaatte akka nama ajirii 100,000 masjida kaawwan caala. Maal akeeka? 100,000. Subhaanallah. Ilaalka salaata yeroo takka. Maal ayyaa namni ji'a tokko achi salaatu? Ka Rabbi umrii isaa achi dheeressee ollaa san jiraatu, ka jamaa achi salaatu. Maal maal itti walitti yoon dhufu jechuu, subhaanallah. Dhaalika fadlullahi yutiihi man yashaa. Saniif jiini kuni wanni hawaasa keenya irratti miidiyaa adda addaa irratti illee arginu, namni muuziqaa adda addaatiin wama wanni takka hin jirre akka waan normaalaa, subhaanallah, Rabbii kan ofirratti dagatee, namni uma ji'a wayiitu keessa jirutti hin fakkaatu. Qaamni isaa uma takka iyyuu hin rifatu, sodaan Rabbii irra hin jiru. Azamaa ji'a kanaa, ji'a kana jechuun gaafa Rabbii subhaanahu wa ta'ala guyyaa Arafaa kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala malaa'ikaa kana hunda walitti yaamee, gabroota ofii walitti yaamee, warra samii keessa jiran kana gadi ilaalaa, kunuu gabroota kiyya jedhee gabroota ofii kanatti hin dhaadata jedhan. Yoo isin na diddan, yaani gabroota kana na gabbare, yeroo namni uffata qullaa mataa ofii qululleesse, kophee ofii takkachu kan nam tokko kophee ofirraa hin qabne yoo daruuraa uzriif taate malee, namni hundi na xalatti deebi'ee yeroo deemu san, yeroo abbaan qabeenyaallee lakki ani hiyyeessa kana caala jedhee uffata adii baasee ka biraa warqeen uffanne, yeroo hiyyeessi illee ani jaraan wal qixxaahe jedhee wama takka sadarkaa wanni ilaalu, gurraacha adii wanni ilaalu, hundi isaa ka wal bakka wal fakkaatu sanitti Rabbi subhaanahu wa ta'ala gabbu'ee haala saniin akkasi gabroota ofiitittiin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhaadata. Duuba guyyaa kana, ji'a kana keessa yakka dalaguun, badii dalaguun, namni yeroo hundamee aadama godhatee sirbuun, muuziqaa dhahuun, wal arrabsuun, gandaan wal qeequun, nama du'e qabrii keessatti arrabsuun, nama du'e qabrii keessatti rakkisuun, ilaa haga yoom itti fufa namni? Haga yoom ilmi namaa kun, qaamni ilma namaa kun ji'oota maaliif addaan hin laalle? Nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan hundayyuu yeroo kennaniif, halkan kunillee yeroo qaba, guyyaan kunillee yeroo qaba. Akkana jechuun macasiyaa yeroo kaan si laafa jechuudha miti. Shayxaanni ilma namaa, inna shayxaana yajri fi ibni aadama majra dami jedhee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, akka dhiigni qaama namaa keessa yaa'utti yaa'a jedhe. Yeroo garii ati ammoo isa kana control gochuu qabda, yaani zikrii Rabbiitiin, Qur'aana qara'uudhaan, sooma soomuudhaan. Kanaaf guyyaalee muraasa hafan kana keessa namni Rabbi subhaanahu wa ta'ala as dura isin laaffisee hanga har'aa soomtan sooma. Namni ammoo hanga jiinu kun dhufutti hin soomin, itti fufaati sooma. Maaliif sooma? Haqiiqatti Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam ittiin ajajni, walaakinnahu Rasuulli jumlaa godhan. Irra caala wanni gabrichi Rabbi ittiin dhihaatu sooma. Wanni Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hadiisa tokko Rabbi irraa odeessanii, hadiisa Abi Hureyraa keessatti, "Assawmu lii wa ana ajzii bihi" jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Soomni kun kiyyaa jedhe, anuma qofatu galata galcha, galata isaa nam tokkollee hin beeku. Warri Ramadaana sooma kana soomu, sooma sunnaa tahe, "Assawmu junna" jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, wanti jedha ibiddarraa si ittisa. Duuba Rasuulli sallallahu alaihi wasallam guyyaa irraa hin taane jedhe kan hojiin tokko Rabbiin biratti jaallatamu jedhe guyyaa kurnaffaa, guyyaa kurnan kana keessa. Izan caammii godhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Hojii erga ta'e, soomallee yoo soomte achuma jala gala. Qur'aanas yoo qaraate achuma jala gala. Kanaaf soomuudhaan, jecha gaarii dubbatuudhaan, sadaqaa yoo Rabbi nama laaffise sadaqatuudhaan, nama walitti nama wal lolaniin bilbilanii "Afu lillahi" waliin jechuu, Rabbi subhaanahu wa ta'ala "Walcaafiina ani innaas", warra irra walii dabru jedhami Rabbi subhaanahu wa ta'ala. "Wasaari'uu ilaa magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samaawaatu wal ardu uiddat lilmuttaqiin" jedhe. Warra Rabbiin sodaatu ka jannanni hanga dachee fi samii adda bal'attu keessa galansuu warra kami jennaan, Rabbi subhaanahu wa ta'ala "والعافين والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس", warra dallansuu liqimsu, warra irra nama waliif dabru jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Saniif ji'a kana keessa yeroo khayrii dalagaa jennu, khayriin kun waan ufitti hammaaranii miti. Keessaa laallattee karaa hir'inna itti qabdu san uf sirreessita. Yoo salaata keessatti ka jabaattu taate, yoo amalli kee namaa wal dhabbii irratti rakkina qabaate, nama sanii bilbiltee yookaan nama sanii wal bira dhuftee, jiini kun ji'a hamaadhaa, ji'a sharrii, wanni nuti hojjetaa jirru tun hedduu akkaan ulfaatu, "Afwan lillah, obboleessa kiyya" jechuu ni qabda. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam guyyaa Jum'aati, guyyaa Khamisaatii fi guyyaa Isniinaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala hojii ilma namaa ol fuudha jedha. Guyyaa kana keessa Warra wal lole malee jedhe. Guyyaa san Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa kana hundaa maal jedhaan jedhan? Jara san achumatti dhiisaa jedha, haga jarri walitti, hattaa yatasaalaha, haga jarri walii fixatanitti achumatti dhiisaa jedha. Ji'a hagana khayriin isaa heddummaatu kana ati nama biraatiin wal loltee, nama biraa hamattee, nama biraa qalbii cabsitee, yoo nama san quba hin qabne, tasbiiha subhaanallah alhamdulillahin ati jechu huquuqa banii aadam geessitee erga jette booda, ta Rabbii akka ta Rabbiiti sirraa qeebala Rabbiin. Ta banii aadam tana yoo ati haqa Rabbii illee geessite, Rabbiin ta haqa banii aadam tana siin dhiisu. Tanas ofirraa qulqulleessa. Khayrii tanaa hojjannu. Guyyaan Arafaa gaa irra guddaa guyyaa addunyaa tanaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala halkan uume, halkan hunda keessaa Lailatul Qadrin filate. Guyyaa uume, guyyaa Arafaa san filate. Torbaan uume, torbaan keessaa guyyaa Jum'aa filate. Ji'oota uume, ji'a kana keessaa ji'a Ramadaanaa filate. Nabiyyoota uume, irra caalaa nabiyyoota Muhammadin alayhi salaatu wassalaam filate. Duuba Rabbiin samiiwwan kana uume, irra guddaa isaa arshiin filate. Arrahmaanu ala al-arshi istawaa jedhe, irratti ol tahee jedhe. Dachi tanniin hunda isii uume, dachi tana keessa inna awwala beeyti wudi'a linnaasi, dachi tana keessaa Makkaa filate Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Idan Rabbiin waan jaalatama, waan gurguddaa, waan bareedaa, waan ufii fedhe filata, waan ufii fedhe hojjeta. San keessaa guyyaa Arafaa kana, guyyaa hunda uume, guyyaa tana ammoo guyyaa addaati. Guyyaan kun waan nama ajaa'ibsiisurraa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam sahaabaa 120,000, 45,000 isa sahaabaa 124,000. 20,000. Sahaabaa 124,000 bakka takka walitti qabe. Aczamu wasiyyatin fi taariikh, seenaan dhaamsi hangasi waan amma mirga dubartii har'a addunyaan asii walirratti waccee, asii harakaatii gootee, dubartii, mirga dubartii, mirga dubartii jettu san, yeroo sanitti warri Hindiidha, ilaa haga ammaatu warri Hindiidha maal hojjetan? Yoo jaarsi du'u, dubartiilleen ati du'uu qabda, jaarsa biraa hafte jedhanii, hafuun qabdu jedhanii, jirtu isii osoo isiin jirtu biraan isa biraan ciibsanii awwaalan. Reeffi ilmi namaa ni gubata, dhiiraa dubartiin. Aadaa fokkataa warri majuusaati, warri faranjii haala saniin dubartii gabroossan san keessa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaafa san guyyaa Arafaa san wasiyyaa gurguddaa dhaaman, irra guddaa aczamu wasiyya, nama 124,000 walitti qabanii, salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi, jara keenya jedhan, ergaa hedduu dhaamanii. San keessa ribaa hin nyaatinaa jedhan, dhala hin nyaatinaa jedhan, wastawsuu binnisaa'i khayra, dubartii tanallee haala gaariin qabadhaa jedhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala harka keessan keessa kaahe, isaan isiniif tajaajiltoota keessani, humna keessani, jabeessaa qabaa jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Salaata jabeeffadhaa jedhe. Dhiigni keessan walirra haraama jedhe. Akka guyyaan har'aa kun kabajaan isaa Rabbiin biratti akkaan kabajamu, as keessa dhiiga dhangalaasuun dhorkaadha. Jiini kun akka kabajama, kabajaan ji'a kanaa akka Rabbiin biratti dhiiga walii dhangalaasuun dhorkaatitti, isinillee dhiiga walii dhangalaasuun isinirratti haraama jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Wasiyyaa hangana geettu kaahanii Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam aakhira xumura. Umar radiyallahu anhu guyyaa sanni boohe. Maaliif bootte yaa Umar jennaan, yaa Rasuula Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi, ergaan keessan kun har'a hagana gahu jechuun diin Islaamaa guutameedha. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Duuba guutamiinsa kana booda hir'innatu jiratu na dhagahame jedhe. Akkuma inni jedhe san Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam hin turre, galanii aakhiraman. Yahudichi tokko Rasul Umaritti dhufee gaafa tokko yeroo khilaafaa isaa, yaa Umar jedheen, isin bar warri Islaamaa kun ummatuma addaati jedheen. Maaltu maal ta'e jennaan, nuti aayaa wahii Qur'aana keessan keessatti dhageennee jedheen. Aayaan sun alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii wa radiitu lakum al-islaama diina. Guyyaa har'aa diin Islaamaa kana, atmamtu alaykum ni'matii, qananii kiyya isin irratti dhangalaase, duuba waan kiyya hunda isinii kenne, diin Islaamaa kanallee amantii ta'uu isinii jaaladhe jedhe. Mee amantii kitaaba addunyaa kana keessa yoo feete yoo laalte, amantii tana anatu isinii jaalatee kitaaba jedhee, waaqaa isaanii ka jedhee ufitti amantummaadhaan lapheedha hadhaa deema anatu.